Madda jaalala barnootaa kan cimsee nuuf tahu humnaa karaan ati baasaa jirtu guddaa daandii qaroominaa kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Madda jaalala barnootaa kan cimsee nuuf tahu humnaa karaan ati baasaa jirtu guddaa daandii qaroominaa. Kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Bismillah je'een durfadhaa akkumaan duraanuu bare maqaa Rabbiitiin banachuun barakaa tahuun agaree. Alhamdulillah galataa ammaas Rabbii koo shaakkaree garaa haadharraa jalqabee tola natti oolaa ture. Hamiilee na godhaa jira waa hundaan naaf tahee irree amrii tiyya hunda situ laffisuudhaan na gargaare. Ergamaa isaa diin kanaan imaama nuuf tahee dure nagaaf rahmata rabbusi rahmaan koo mootii gararree nagaaf rahmata rabbusi rahmaan koo mootii gararree. Diin Rabbiin kiyyaa bareedaa ifaa akka guyyaa adii nama amanaa jabeessu taatu maleen baruu hundi. Ati barsiisuun hubannoo agarsiisaa jirta daandii galatoominuuf jiraadhu yaa Ustaaz Jamaal Ahmadii. Galatoominuuf jiraadhu yaa Ustaaz Jamaal Ahmadii. Madda jaalala barnootaa kan cimsee nuuf tahu humnaa karaan ati baasaa jirtu guddaa daandii qaroominaa. Kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Qur'aana Rabbii bareedaa gabrootan saatiif qaarayyoo qabiyyeen barnoota keetii qaaliidhaa hin taane laayyoo barsiisaa haqaa Rabbichaa ilmaanis kan abbaa faayyoo burqaa beekumsaa ol aanaa oomisha beekaa fi hayyuu warshaa sadarkaan dhaabbanne sochiisaarra jira guyyuu bahaa fi seensaa keessatti soora qalbiin isaan fayyuu tajaajila ibaadaatiif oola karaa deemuun wayyuu daandii gaaddisaa jannataa kan ittiin dhaqu namayyuu daandii gaaddisaa jannataa kan ittiin dhaqu namayyuu. Madda jaalala barnootaa kan cimsee nuuf tahu humnaa karaan ati baasaa jirtu guddaa daandii qaroominaa. Kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Khatmii Qur'aanaa qabannee sagantaa eeybaa gammachuu barattuu haadha eeybaatiin. Baga ittiin geeyse jechuuf bara barnoota si guutuun callisaan turte barachuun, wareegama qaalii boodaan dandeeysee arra mul'achuu. Waan duraan keeysaa dabarte qalbiin hin taatu dagachuu. Jireenya dabreef kan arra wal cinatti ilaaluuf lachuu, gammachuu carraa barnootaa gaafas dandeessii hubachuu. Tanaafuu bagaa gammadde barachuun diinsii bareechuu. Tanaafuu bagaa gammadde barachuun diinsii bareechuu. Diin Rabbii kiyyaa bareedaa, ifaa akka guyyaa adii, nama amanaa jabeessu taatu maleen baruu hundi. Ati barsiisuun hubannoo agarsiisaa jirta daandii. Galatoominuuf jiraadhu yaa Ustaaz Jamaal Ahmadii. Galatoominuuf jiraadhu yaa Ustaaz Jamaal Ahmadii. Madda jaalala barnootaa kan cimsee nuuf taa'u humnaa, kaaraan ati baasaa jirtu guddaa dandii qaroominaa. Kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa, rabsa kalaamaa Khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa, rabsa kalaamaa Khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Barattuudhaan waliin barree maqaasii kunoo dhagayaa, isiin Qur'aanaa khattamte, maqaan isiitis Fooziyaa. Namuma tattaafateetu galmasaa gahuu dandayaa, keessattuu diinfaa barannaan jiruun tee jiruu nagayaa. Barattuun sababa himti arraa dhaqqabuudhaaf guyyaa, eega Rabbiitii barachuuf bakka keessa turte caayaa. Namni bakka gaarii tanaan nagahe barsiisaa kiyyaa, saniifuu naaf galatoomi jechuun geessi ergaatiyyaa. Saniifuu naaf galatoomi jetti geessuun ergaatiyyaa. Madda jaalala barnootaa kan cimsee nuuf taa'u humnaa, kaaraan ati baasaa jirtu guddaa dandii qaroominaa. Kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa, rabsa kalaamaa Khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Kuusaan barsi keeysaa jira inni kabajaaf ulfinaa, rabsa kalaamaa Khaaliqaa yaa markaza hambaa seenaa. Barsiisaa Rabbiif Rasuulaan wajjin isii wal barsiisee, galatoomi galata kee isiinuun fixuu dandeeysee. Waraqarra taa'uu baattus seenaa kee sammuu galmeeysee, waraqaanis ni barrooyti gaafa yeroon isii geeysee. Ammaas amirraaniif koreen warra caayaadiin jabeeysee, barattoota dhiiraaf dhalaa hundinuu bakka as geeysee, galatoomaa hundi keeysaan kan diin Rabbii wal taasisee. Nagayaa wajjin jiraadha, arraaf dubbii too gabaabsee. Nagayaa fayyaan jiraadha, arraaf dubbii too gabaabsee. Diin Rabbii kiyyaa bareedaa, ifaa akka guyyaa adii, nama amanaa jabeessu taatu maleen baruu hundi. Ati barsiisuun hubannoo agarsiisaa jirta daandii. Galatoominuuf jiraadhu yaa Ustaaz Jamaal Ahmadii. Galatoominuuf jiraadhu yaa Ustaaz Jamaal Ahmadii. Madda jaalala barnootaa kan cimsee nuuf taa'u humnaa, kaaraan ati baasaa jirtu guddaa dandii qaroominaa. Kuusaan barsi keeysaa jira. Inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama Khaaliqaa, yaa markaza hambaa seenaa. Kuusaan barsi keeysa jira. Inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama Khaaliqaa, yaa markaza hambaa seenaa. Madda jaalala barnootaa kan cimsee nuuf tahu humnaa, karaan ati baasaa jirtu guddaa daandii qaroominaa. Kuusaan barsi keeysa jira. Inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama Khaaliqaa, yaa markaza hambaa seenaa. Kuusaan barsi keeysa jira. Inni kabajaaf ulfinaa rabsa kalaama Khaaliqaa, yaa markaza hambaa.